ورحمة الله وبركاته. الحمد لله أن واتك الله دبرتو إن شاء الله تكشمان سوا سجل رزق وانتي جرتين. إيجا دبرنا نجال إن شاء الله وأم نبي محمد صلى الله عليه وسلم سنمر هندي كشو دبرنا إن شاء الله وري أصله في شفتنو نشفتنو نبي محمد جالن كسبا متي نبي محمد جالن مي صلى الله عليه وسلم هاجر مي جادي بن أمني جادي بن مالف جنان نبي محمد صلى الله عليه وسلم مال جان من ذكرت عنده نمينا نسبرت دبتمي فلم يصلي علي خنجا في رحمتنا بوسين فقد جفاني فرانا فقيسي جراج نبي محمد خيف الله فقيسني كسي والله نبي محمد خيبتي لبو كيترا لبو ساتشانشسو قبل إن شاء الله. نبي محمد صلى الله عليه وسلم أكما إلامة دبتمو جروتي نوجتشا ilkeensaa cabde nuu jecha madaawe nuu jecha rakkoon meeqa isa mudatte. Akkuma reef obboleessi keenya jee sa obboleeyyan kiyyaan hawwee nuti obboleeyyan keetii miti jennaan isin asxaabotoota kiyya jeen isin waa illan kiyya jeen isin na wajji jirtan jeen isan na argitanii jirtan jeen akhlaaqa kiyya ni beeytan jeen waan hin antee ni beeytan jeen isinii wajjiinin bobbahaa isinii wajjiinin gala jeen. Namni immoo duuba mallee obboleeyyan kiyya kan osoo nan arginetti natti amanee jee waa hedduu argan sahaabatoonni qubbeensaa jalaahii bishaan burqisiisee waddaachuu turan. Nyaata namni tokko nyaatu nama kuma meeqaan nyaate saniini arganiiti namni kun nama sirriidha nama dhugatti rabbiin ergee beekan. Nuti immoo nabi Muhammadin argine sallallahu alaihi wasallam ni dhageenye malee laa ilaaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam saniini amanne. الذين يؤمنون بالغيب نبي محمد nuti fama ghaybiidha. Nabi Muhammad nuti hin argine akkasii wajjin itti amannee jirra. Eega nabi Muhammaditti amanne obboleeyyan kiyya kan islaamaa kan dhiiraa kan dhalaa kan dardaraa fi kan dubraa ajaja nabi Muhammad haa goonu. Duniyaan akkuma fedhe dhumtuudha. Hanqa fedhe jiraannus odoo amat kuma jiraattee jaa Allahin subhaanahu wa ta'aala amat kuma jiraachuun ibiddarraa naga isin gootuu jaa yoo ergamaa rabbii jalan deemu yoo ergamaa rabbii hin hordofne yoo ergamaa rabbii hin hordofne yoo ergamaa rabbii jala hin deemne amat kuma jiraattus ibiddarraa naga hin baatu jaa Allahin subhaanahu wa ta'aala. Sanumaafuu nabi Muhammad haa hordofu. Nabi Muhammad jaalachuun nabi Muhammad jala deemuun an nabi Muhammadiin jaaladha an nabi Muhammad jalaan deemu jira saniinii miti obboleeyyan. Shamarraniis waan inni jee hojii irratti oolchuudhaan daandii inni isaaniif taraare jala deemuudhaan akkasumatti dardarrinis ergamaa rabbii jala deemuudhaan nin jaaladha fidaaka yaa rasuulallah yaa ergamaa rabbii sin jaaladha siifiin hirriiba dhabeen hin ta'u kijiba. Ajaja ergamaa rabbii godhuudha qabu. Ergamaan rabbii akkamitti jiraadhaa nuun jee akkamitti deemaa nuun jee san yoo hojiirratti oolchine qofa ergamaa rabbii jaalanne jaaba jechuudha. Sallallahu alaihi wasallam. Asii duuba malee qur'aana rabbii qara'aa hadiisa nabi Muhammad qara'aa ergamaan rabbii waan akkanaa godhe godhaa waan akkanaa dhiisaa waan jaamu qara'aa faallaasaa kan deemnu yoo taane kasaaraadha. Hin milkooynu ni ragaalee nutta. Shamarran islaamaa hijaabni keessatti jijjiiramee jira. Hijaabni shamarran islaamaa kan ammaan duraa kan amma lamaa duraa fi kan ammaa kun jijjiiramee jira. Hijaabni guutumattuu hijaaba islaamaa irraa bahee jira. Kan kabiraan beeku ka haramaa hijaabni isaanii jijjiiramee jira. Hijaaba keenya haa tolfannu. Hijaaba keessan tolfadhaa. Hijaabatu malee duraan uffachuu turtee fi ka ammaa ka ammaan duraa sun duuba malee ibidda si naqa. Ka ammaan duraa suntu malee wallaaltuudha si godha. Ka ammaan dura uffachuu turte suntu malee if duuba si deebisu jira. Hijaaba jijjiirtee jirta yaadu malee shamarran Islaamaa hijaabni kee lama tahee jira. Kaan dub malee mudhii oli, kaan dub malee matana xiqqaadha. Haa jijjiirrannu, kun sirrii miti. Kun duuba malee wallaahi nun baasu. Ammaas kun qaroomaa miti. Kun ammaas jannata nun naqu. Shabaabban Islaamaa, rifeensa keessan laalladha. Ergamaan Rabbii ilaalu waa takka hin dhiisne ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Qur'aanaa fi hadiisni wanni hin dhiise tokkolleen hin jiru. Ergamaan Rabbii rifeensa hin dubbanne jechuun mala. Ergamaan Rabbii dubbatee jira. Waan dhufu beeka. Zamana keenya beeka ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Zamana keenya waan beekuufi shamarranis kophaa gorsee, dardarran keenyas kophaa gorsee. Maalti ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam ni dhoorke jechuudha dummalee rifeensa akka lama godhuurra. Nahaa anil qaz'i dhoorkee jira. Guddistu walumaan guddisi. Dhiistuun malee walumaan dhiisi. Ergamaa Rabbiitu malee khallafta. Ergamaa Rabbii waan jee takkitti na jeetiin inshaallah isin irraa dhaabbadha. Yaa dardarran keenya, yaa warra ergamaa Rabbii jaalatu, yaa warra Rabbii jaalatu, yaa warra as dhuftan, rifeensa keessan sirreeffadha. Kanaani duuba malee ergamaa Rabbii kallaftee beeki. Ergamaa Rabbii waan jee, "Kullu ummatii yadkhuluuna aljanna" ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Cufti ummata kiyyaatu jannata seenanii. Cufti ummata kiyyaatu warra jannata seenu Rabbi nu haa godhu. Warra jannata Rabbi harkatu Rabbi nu haa godhu. Jannata irraayis jannata firdoosi Rabbi nuuf haa kanu. Illaa man abaa jedhe, nama dide malee. Nama jannataan hin seenu jedhee dide malee. Geessan sahaabotonni maal jedhanii, ergamaa Rabbii, jannata akkanatti malee wanni cufti keessa jiru. Jannata malee waan gurri hin dhageenye, waan malee sammuun namaa hin quban qabne. Waan qalbiin kee hin yaadne, waan ijaan hin argine, waan gurraan hin dhageenye santu keessa jira jee ergamaa Rabbi akkana nuun jette. Eenyuutu jannata seenuu didaa jennaan, jechuma lama jaan ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam. "Man axaa'anii dakhala aljanna." Namni ajaja kiyya godhe jannata seenaa, namni immoo ajaja kiyya dide santu jannata didee jedha. Haraam irraa haa fagaannu. Sagaggaalummaa irraa haa fagaannu. Obboleessi keenya nuuf fixee jira. Wallaahi halaaliin wal fuudha. Haraam irraa fagaadhaa. Baajaaj irraa fagaadhaa. Baajaaj meetu malee ganda keessa ilaalaa, dubra takka takka takkaan ni deemti jechuudha. Yaa obboleettii kiyya kan shamarranii, laal, waan takkaan ni siif dhaamu. Wani ni siif dhaamu, obboleettii tiyya, duuba malee gizee sitti taphate. Gizee fedhinnaa isaatu malee gaggeessee waan fedhe dalage, guyyaa fuudhaaf deemu si duuba malee si laalu beeka. Sirraa garagalaa beeka. Intala abaluu naaf laalaa jaa beeka. Ati sitti taphate, si wajjin waan godhu godhe, karaamaa kee fudhate, waan qaalii ati qabdutu malee sirraa dhabamsiise, gizee fuudhaaf deemu immoo inni karaa biraa jira. Maaliif ati du malee na heerumu jechuu hin dandeessu. Inni bakka fedhe dhaqee fuudhe. Intala abaluu naaf laala, intala naamusaa naaf laala, intala diin naaf laala siin jaa jechuudha. Kabajaa keetis balleesseeti karaa biraa deema. Yaa obboleettii Islaamaa, eeggadhu, yeroon gabaabdu. Guyyaa Rabbiin du malee ni heerumta siin jee ni heerumta. Akkamii heerumta ni beekta? Kabajaadhaan, qaaliidhaan, naamusa qabda, sharafa keetiin, gabbara Rahmaan siif kaneeti, gabbara gandi keenya jawsanii miti, gabbara Rahmaan siif kaneeti si fuudha, qaalii mana keessan kabajaadhaan. Alatti du malee garaa siin gooyis, alatti du malee waan biraa sitti hin dalagu, kabajaadhaan dhufeeti si fuudha. Yaa obboleettii tiyyatan Islaamaa, hanga dandeessutti naamusa kee eeggadhu. Yeroon tee gabaabduudha. Guyyaa duniyaa tanarraa deemtu hin beektu. Sanumaafuu inshaallah hanganumaan dhaamaa dheeree sina fakkaata fi assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sheeka keenya Rabbi haa fayyisu. Difka faa qabee sagaleenis xiqqashoo ni beeksisti. Mee Rabbi haa fayyisu jaa. Rabbi si haa fayyisu. Obboleeyyan kiyya, waa'ee hijaabaan waan takka nu himee, waanuma ta'e takkaan hima. Guyyaa tokko ministeertichi Ingiliiz, warri Ingiliiz kun jajjaboo yahuda. Biyya Arabaa dhaqe. Biyya Arabaa dhaqeetii sagantaa qaba. Araboonni Arabumaaf namni Islaminaa hin qabaatu ni beektanii. Isa gammachisnaa jaaniiti shari'aa Rabbii diigan. Eeganaa dhalaalee xixiqqoo tana hijaaba irraa baasanii, rifeensa gadhiistee, maarree jinnii jaankaa maarree dibatteeti, shaatoo jinnii jettanii waan dibattan tokko jara kanaaf beeka. Gandi kunis numa beeka. Dibdibaniiti isa dura dhaabanii waa nashiidaa akka jaan jennaan, namichi kustir jedhe, fuula isaa cilee godhe. Maali jaanii Araboonni rifannaan shirjeeti ministeerri bar ministeera itti dhiyaatee gurraan hima. Kan ammaa biyya kiyya hifadheetiin dhufee barii. Arra isin bira gudhufu kaniin karoora kiyya kan duraan hin laale jee dhalaa hijaabaan bareeddii jee. Garte? Warri Awurooppaa guddadhee isaan guddatan jennee jalatti kofoo baqeessaa jirru, kan mutaantii keenya kaartaa Maadaagaskaar qabu garsiisaa deemnu. Jireenya san jibbaniiti jireenya Islaminaa fedhan. Dhalaan teenyoo akkam taate zamana kana? Waan kana sheekni dubbate chaabbaa irra dhawee deema. Hijaabni kee kaan morman qabu. Asiin bana, fashion. Asiin akkana guyyatu, qaamni kee guutuun magaalaaf dhiyaate, shaqata. Ani kana fedhan na jibba. Hijaabni ka akkam ta'uu qaba, akkamitti uffatamaa, instruction isaa Quraana irra jira. Rabbiin akkam jee nabiyyichaan? Beerran kee, ilmaan kee kan dubartoota, beerran dubartoota, shamarran dubartoota, yudniina alayhinna min jalaabiibihinna jedha. Gubbaa mataarraa gad haa gadhiifamu, harmi mul'achuu hin qabu, qirtsiin mul'achuu hin qabu, qaama mul'achuu miti. Ijoolleen gadi ammas dhukkuba allergic nutti ta'e tokko maali ni beektanii? Hijaaba saayixaniiti as gubbaa keessan gandii ni mul'ata. Salaamu alaikum nama. Kana wallahi wal sossobina, wal sossobaat ulaa'ika humul badii isaaniitti jedha. Rabbi isin haa qajeelchu. Akkana kunju hundan dhoyinu. Namoonni ijoolleen gadi moodeela taatan ni jirtanii, Rabbi isinirraa jaallatu. Reefu Abdalla waan jee tokko akka gara keessaniin waan argame, dhiirtii waan dide tokko himeeti nashiidaa isinii dhiyeessa. Isaas intala takka bilbilaan na hime, maskiida Bilaaliin daawaa godhe guyyaa tokko. Aruuza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallamiin hime, Aishaa guyyaa fuudhe. Laala, beerran Nabii Muhammad keessaa ka dubrummaan fuudhe Aishaa. Ayyoo teenya Aishaa xiqqoodha. Aruuzni si akkam ture ni beektaa? Isii ijoollee wajji biyya keessa biyya hammaatee taphachuu osoo jirtu, haati yaamtee dhidhiixeeti, arra aruuza keetii. Eganaa diggisiif maal qophee? Aannan birciqqoo takka. Birciqquma takka dhiyaatee, aruuzni dhalaan galchitee aannan san ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam, salawaata buusaa. Bismillah jee irraa hurub jee, namu hurub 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 kutan. Kanaan barsiise. Eeganaa intalti takka gurbaan tokko ni jaalata. Isaan lachuu Musliima. Wal fuudhuudhaaf baallama qaban. Aannan birciqqoo takkaan na fuudhi jennaan, a'uuzu billahi jedhe. Maaliif fedhe gara dalagadheetiin jira, diggisii qiluu godhu malee sin fuudhuuf. Sin fedhuu jiiniin jeen, ani buna himse. Ni balleesse. Aannan birciqqoo takka jettee xaaxaa irraa hir'isnaan diggisiin fedha. Dhiirtiinis ka akkanaati, obboleessoo, dhaluma arrabsaan olina. Nu biraas wayii jira. Dirree Dawaa dheeqee 100,000 hoteelaa. Wanaa'uudhu billah, guyyaa tokko maaliin dhageesseetan? Musliimoota geessaniiti Dirree Dawaa hojjaa qushaasha sana obaasan jedhan. Namni kun gammadu wasanaa dabraa. Waan a'uudhu billah. Rabbi nu haa qajeelchu. Nu hunda nu haa qajeelchu. Amiin jaa. Yoo aartan shugguuxii baasaa dhawa. Subii jabaan salaateetiin jaalala dha'uu dandeessanii. Kanaafuu warra hijaabaa hijaaba sirreeffadhaa. Warra dhiiraa sunnaa Nabi Muhammad jala sallallahu alaihi wasallam hiriira. Ni jaalannaa Nabi Muhammad? Ni jaalannaa? Mee salawaati? In kuntum tuhibbuuna Allaha fattabi'uunii yuhibbukum Allah. Kanatti aansinee nashiidaa tokko, san booda Sheekh Zakariyaatu Isliminnaa fi dubartoota dhalaa waan jiru nu qopheessa. Gorsa gabaabaa daqiiqaa 10. Ijoolleen nashiidaa gamana nu dhiyaadhaa. Ara sagantaan keenya urjii lammaffaa, mata dureen isaa jaalala nabiyyichaa jedha, sallallahu alaihi wasallam. Nabiyyi ni jaalanna. Ni jaalanna. Salawaata. Gareen munashida Haramayaa, guruppii Haramayaa, gamana nu dhiyaadhaa.